ummanni kee ummannati irraa dhalattee obbolaan kee haadholiin abbooliin biyyoota garaagaraa biyya keessa jiranu viidiyoo ati itti rukutamte sana arganii boo'anii qalbii cabanii ati haadha keenya malee haadha ilmaan sanaa qofaa miti jedhanii birrii Itoophiyaa miliyoona tokkoo fi birrii 650 walitti sii qabameera. Birrii miliyoona tokkoof 650 ummanni kee walitti sii qabee mana sii bituudhaaf suuqii xiqqoodhuma sii waan ittiin hojjettee ijoollee kee bulfattu sii gochuudhaaf birrii miliyoona tokkoof 650 walitti sii qabamee jira. Tokko. Ijoolleen keenya akkasii uummata keenya uummata Oromoo. Birrii miliyoona Rabbi sinita tolchu. Thank you. Balagam mati. Bilbil mere. Bilbil sumata takarsis. Bilbil le umata takarsis. Bilbil bita mesana umata takarsisa. Bilbil bita melle. Bilbil direct yo firra godati warra direct sitti bilbil nu ready. Bilbil le umata hada kenya umata takarsisa. Bilbil hada kenya bita. Bilbil hara. Ini kamne. Bilbil hara. Raik. Rahik. Bilbil adisi. Obboleessa keenya anaafi obboleessa keenya eebbisaatu qobaatti bilbila kana reebitee fi uffata kanallee yoo daa'imaallee uffata haadhaallee uffata koofeerii galchinee uffata irraa jijjiirree hoteelallee irraa qabne kana hunda kan godhe anaaf obboleessa koo eebbisaa du'aayii barbaadaa addatti du'aayii godhaa fi hundumti keessaniyyuu haajaan kee aba'u jedhaanii haajaa qaba eebbisaanii kana fakkaata birriin isaanii yoo rabbi jedhee birrii miliyoona tokko 650 keessaa obboleessi keenya viidiyoo natti erge sun isin bira jira. Ready. Ummata keenya kabajamoo dhaggeeffadhaa qaba. Wanni isin dhokotu. Tokkoffaa ready atas ba'i. Tokkoffaa irratti ready foolonaa godhaa. Akka dargaggeessi keenya biyya keessa yeroo hedduu yeroo waa hojjetanii waan gaarii hojjetanii fidanii